Ani kanaan ittiin of jajuuyi ayyaana kee uffatteeni oo kanaan dana jajuuyi ana du'a feekamuu situ jiraachuu koo mul'isee yoomiyyuun irraanfadhu gooftaa barruu kenna guddisee galata narkaa qabdaayi hin baay'ate oolmaa kee afaan maalinaan ibsaa tilmaama gargaarsa kee hin mul'anne kaawwe kooyi fannoo keetiin golgatee odaa koo fannifamtee badii sana oolchitee ammaan dubbadhu caalaayi taa'ee na wallaalchisee maqaan kee ajajamu ammas ammas caalchisee. Darbatamuuyi baay'ee lakkoofsaan qabnee ture dhagaana nabbatamuuyi utuummi mankoorobsuu goofta dhabee wanta naaf dadhuuyi ifaafan hogeen argeen kunoo kanaan ittiin naadadhuuyi galata narkaa qabdaayi hin baay'ate oolmaa kee afaan maalinaan ibsaa tilmaama gargaarsa kee hin mul'anne kaawwe kooyi fannoo keetiin golgatee odaa koo fannifamtee badii sana oolchitee ammaan dubbadhu caalaayi taa'ee na wallaalchisee maqaan kee ajajamu ammas ammas caalchisee. Gaarummaa Waaqayyoo nutti agarsiisee yeroo kanaan nu ga'eef guddaa Waaqayyoon galateeffannaa hundumti keessaniyyuu tamsaasa kallattii garaagaraatiin kan hordoftan araarri Waaqayyoo lafa jirtanitti isin haa baay'atu jechaati baga nagaan dhuftan gara sagantaa keenyaa isiniin jechuu barbaada. Kanatti aansee ammoo warroota karaa addaatiin guyyaa sanbataatti seentaniif sanbata gammachuu hunduma keessanii lafa jirtanitti isiniif haa ta'u guyyaa qophiirrallee namoota jirtaniif akkasumas immoo daqiiqaa kanaan warra baatan haala hundumaa keessattuu Waaqayyo isin gargaaree yeroon isinii dabalamee yeroo kanaan kageettan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin nagaa isiniin jedha nageenniif araarri Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Har'a mata duree tokko wajjin ilaalleetiin jedha. Mata dureen illee madaa'uu isaatiin isin hin fayyifamtanii jedha. Madaa'uu isaatiin annan fayyifame isin ni fayyifamtan. Hundumti keenyayyuu madaa'uu isaatiin fayyine. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 24 dubbisee achiin booddee kadhata godhannaa kana booda ammoo dhimma kana keessa lixnee ilaalla jechuudha. Akkas jedha. Nuyi cubbuu jalaa duunee qajeelinaaf akka jiraannu inni ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatti baate fannootti ol ba'e madaa'uu isaatiin isin fayyifamtan jedha. Annan jilbeeffadhaa isin haaluma isinii mijate keessatti fuula Waaqayyootti dhiyaattu hin kadhanna. Gaarummaa jaalalaa nutti agarsiiftee harka kee nurra qabuudhaan jiraachuu keenya mirkaneessite Waaqayyo abbaa keenya guddaa si galateeffanna. Maqaa ilma kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin galanni si haa ga'u. Dhugaadhaa fannifamuu ilma keetiitiin fayyine. Eenyummaa keenyatu seenaa keenyatu jijjiirame. Du'aa gara jireenyaatti jijjiiramne seenaa keenya isa dukkanaan cufametu ifa takkatti deebi'ee dhaamne argate. Dhugaadha lafa dukkanaatti ifti kee nuu dhufe waan goote hundumaaf galanni si haa ga'u. Ammallee hafuura qulqulluu keetiin nu guuti eenyummaa keenyatti jijjiiri fannoonni yeroo hundumaa fuula keenyatti akka ka'uufate nu gargaara. Har'a guyyaa wayii adda baafnee dhuuntaan guyyaa hundumaa namoota fannoon fuula isaanii fuulduratti akka saba Galaatiyaatti ka'u akka taanufate nu gargaara. Afaan yeroo keenya irratti ati moo'ee nu barsiisi maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhanna abbaa. Ameen. Ameen. Dhugaadha guddaa Waaqayyoon galateeffanneetiin jenna. Fannifamuun har'a karaa addaatiin guyyaa har'aa akka Itoophiyaatti karaa addaatiin tarii biyyoota biraa keessatti illee ta'uu danda'a akka Itoophiyaatti guyyaan har'aa guyyaatti Kiristoos fannifame jedhamee yaadatama.
Garuu guyyaa tokko lama jennee waan adda baafnee yaadnu qofa miti. Dhugaadha namoota waan akkasitti yaadataniif illee dogongora jechuu barbaadeeti miti. Tariitii isaan maaf akka akkasitti yaadan beekan nu garuu sa'aatii tokkoof sekendii tokkoof waa'een fannifamuu Yesuus Kiristoos ija keenya fuulduraa ka'uu hin qabu. Sekendii tokkoof sa'aatii tokkoof daqiiqaa tokkoof fannifamuunsaa fuuldura keenyaa dagatamuu hin qabu. Waggaatti deebinee waan yaadannu qofa miti jechuu barbaadeeti. Mee tokkoffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 21 irraa dubbifanna. 21 irraa akkas jedha macaafni qulqulluun. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu jedha. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu. Isa fuuldura jiru jalqaba jiru dubbifadhaa isin. Garuu yaada irratti fokasuu godhuu barbaannu irratti xiyyeeffanna. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera jedha. Kiristoos isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera jedha. Kanaaf dhiphachuun Kiristoosii nuuf karaa baase gaaf jennu, karaa isaa irra buuna gaafa jennu, nus adeemsa kiristaanummaa keessatti dhiphinatu nu eeggata jechuudha. Nus adeemsa kiristaanummaa keessatti rakkinatu nu eeggata jechuudha. Fannoo gaafa laallu obboloota koo fannoo irratti jaalala laalla. Fannoo irratti tuffatamuu laalla. Fannoo irratti gadi deebi'uu laalla. Fannoo irratti mootuu moyamanii mo'uu ilaalla fannoo irratti. Fannoo irratti gaafa laallu yeroo hundumayyuu abdiin keenya ganama deebi'ee akka haara'u laalla. Fannoo irratti gaafa laallu Kiristoos ilma Waaqayyoo gaafa laallu yeroo hundumaa anaaf ammas abdiin jira ka jedhutu dhufa jechuudha nuuf. Kanaaf karaa isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kaayamee jedha macaafni qulqulluun. Caaffata qulqullaa'aa keessaa inni cubbuu hin hojjenne dubbii isaa keessatti haxxummaan hin argamne jedha. Dubbiin inni dubbataa ture keessatti haxxummaan dogongorri hammini tokkollee hin argamne jedha. Kan jedhu jira jedha. Inni yemmuu macaafa qulqulluu irratti yaada jiru kana bal'inaan akka isin ilaaltaniif isin affeera. Tarii warra kallattii feesbuukii kan hordoftan immoo iskiriinii sheeris ni godha. Okay. Akkas jedha. Lakkoofsa 23 irraa. Inni yemmuu arrabsame deebisee hin arrabsine yemmuu dhiphate Waaqayyo isa firdii qajeelaa faradutti kenne malee warra isa dhiphisanitti hin doorsifne jedha. Warra isa dhiphisan hin doorsifne jedha. Yemmuu isa arrabsan deebi'ee maal hin goone hin arrabsine. Tole ammas fannoo yeroo laallu yeroo namni nu arrabsu yeroo namni hammina nurratti yaadu gaarii namicha sanii godhuu yaadna jechuudha. Yeroo namni ija hamminaatiin nu laalu nummoo gaarii isaaf godhuu laalla jechuudha. Yeroo namni karaa faallaadhaan nu laalu nummoo qajeelchinee ija Kiristoosiin namicha sana laaluu laalla jechuudha. Sababni isaa fannoon iddootti waan godhaaran hin beekanii isaaniif dhiisi jedheedha Kiristoos. Waan godhaaran hin beekanii isaaniif dhiisi jedha. Aniif isinis iddootti nama kamiifuu waan godhaaru hin beeku isaaf dhiisi jennuudha jechuudha. Iddootti ba'aan keenya nurraa fuudhameedha. Iddootti qulqulluun inni ilmi Waaqayyoo cubbamaa isa ta'e dhala namaa gara Waaqayyootti ol deebisuudhaaf iddootti inni seexana moo'eedha. Iddoon inni itti seexana moo'eedha. Eessa iddoon kun? Fannoo. Lakkoofsa 24. Nuyi cubbuu jalaa duunee qajeelinaan akka jiraannuuf inni ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatti baatee fannootti ol ba'e. Madaa'uu isaatiin isin fayyifamtan jedha. Madaa'uu isaatiin an fayye, madaa'uu isaatiin isin fayyitan. Baay'ee gaariidha. Kanaaf cubbuu keenya dhagna isaatti maal godhe jechuudha? Baate jedha. Kanaaf mudaa tokkollee hin qabne jedha macaafni qulqulluun. Mudaa tokkollee hin qabu jedha. Dubbiin macaafa qulqulluu akkas jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 baradha. Dubbiin kee dhugaadhaa. Dhugichaan isaan maal godhe jedha? Isaan qulqulleessi jedha. Dubbiin kee dhugaadhaa. Dhugichaan isaan qulqulleessi. Maal jenne gubbaarratti? Inni cubbuu jalaa duunee qajeelinatti akka jiraannu ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatti maal godhe jedha? Baate jedha. Asirratti dubbiin ijoon maalidha? Kiristoos cubbuu moo'e oduu gammachuudha kun. Kiristoos foon keenya uffatee namummaa keenya uffatee cubbuu moo'e. Amma nullee dubbii dhugaa isarraa dhageenyeen qulqulleeffamne jechuudha. Kana jechuun kan ittiin cubbuu moonu dhugaa dubbii isaati jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 maal jedha? Dubbiin kee dhugaadhaa. Dhugichaan isaan qulqulleessi jedha abbaa isaatiin. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 irratti immoo dubbii ani isinitti dubbadheen ammayyuu maal taataniitu jedha? Qulqullooftaniitu jedha. Amma qulqullaa'u inni jedhu
akka Kiristoos Yesuus ilmi Waaqayyoo itti qulqulluu ta'u jechuudha. Kanaaf fannoo gaafa laallu fannoo irratti moo'iinsa argina jechuudha. Fannoo gaafa laallu fannoo irratti obboloota koo anaaf isiniif gatii nuuf kafalame ilaalla jechuudha. Dhugichaan isaan qulqulleessa jedhee kan booda 8 irratti akka ati biyya lafaatti na ergite anis akkasuma biyya lafaatti isaan ergeera. Isaan immoo dhugaatti kan qulqullaa'an akka ta'aniif ani isaaniif jedhee of qulqulleesseera jedha. Isaan dhugaatti kan qulqullaa'an akka ta'aniif ani isaaniif jedhee of qulqulleesseera jedha. Kana jechuun fannoo irratti ol ba'uudhaaf Kiristoos qulqulluu mudaa hin qabne ta'uutu irra ture. Sababni isaa aarsaan dhala namaatiif kafalamu hoolaa qulqulluu mudaa hin qabneen kafalama waan ta'eef. Yoo sagaleen koo dhagamaa jiraate jalatti dhagamaa jira jettanii na barreessuu dandeettu. Yoo dhagamaa hin jiraanne illee mallattoo akkasii akkana kennitaniif sin gaafadha. Tole kanaaf inni nuuf jedhee maal godhe jechuudha? Uf qulqulleesse. Nuuf jedhee qulqulleesseen kun afaan mana qulqullummaatiin baay'ee gaariidha. Afaan mana qulqullummaatiin hoolaan mudaa hin qabne yoo ta'e malee qalamuu hin danda'u. Yoo mudaa qabaate maal hin ta'u jechuudha? Hin qalamu. Yeroo hoolaa tokko namni cubbamaan mana qulqullummaa fidu lubni hoolaa kana qalu jalqaba namicha hoolaa kana qabatee fide oduu hin taane hoolicha ilaala jechuudha. Hoolaan kun qulqulloo ta'e cubbuu nama kanaa maal gochuu danda'a? Baadhachuu danda'a. Kanaaf adda Kiristoos fannoo irratti ol nuuf bahe fannoo irratti nuuf fannifame gaafa jennu fannoo irratti ol ba'uu isaa qofa miti. Du'ee du'aa ka'uu isaa qofa miti. Dubbiin baay'ee murteessaan. Obboloota koo qulqulluu ta'uun isaa kan mudaa hin qabne ta'ee deebi'uun isaa anaaf isiniif fayyina koof fayyina keessan keessatti iddoo ijoodha jechuudha. Iddoo ijoodha. Macaafni qulqulluun akkas jedha Isaayyaas irratti. Isaayyaas gudaachi hin geenne wangeela Yohaannis boqonnaa 17 irratti isaan kana duwwaadhaaf miti jedha. Warra dubbii isaanii dhagaanii anatti amananiif immoo nan kadhadha jedha. Kanaaf Kiristoos kan inni kadhateetiin jedhu obboloota koo anaaf isin duwwaa fiduu hin taane warra dhugaa dubbii wangeelaa kana dhagaanii Kiristoositti amanan hundumaaf jechuudha. Hundumaaf jechuudha. Namoonni baay'een maal jedhanii Kiristoos namoota muraasaaf yookiin immoo saba biyya lafaa irratti Israa'el jedhame qofaaf waan du'e isaan qofaaf waan kadhatu isaanitti fakkaata. Dubbiin dhugaan garuu akkasuma. Addunyaa guutuudhaaf karaa addaatiin wangeela dubbii kana dhagaanii namoota amanan hundumaafuu nan kadhadha jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 20 irraa. Isaayyaas boqonnaa 54 irraa akkas jedha. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya ofirraa kaa'e jedha. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya maal godhe? Ofirra kaa'e. Dubbiin kun dubbii baay'ee murteessaadha. Booddeen itti deebi'a. Ofirra kaa'e. Muddama keenyas hin baate. Nuyi garuu akka waan Waaqayyoo dhahichaan itti fideetti akka waan inni isa rukuteetti gad isa deebisetti lakkoofne jedha. Inni garuu maal keenya baadhate jedha. Muddama keenya baadhate jedha. Dhiphina keenya baadhate jedha. Kana baadhatee fannoo irratti ol ba'e jedha. Nu garuu akka waan Waaqayyoon dhame akka waan gadi deebi'eetti akkasitti ilaalleet hin jenne jedha. Lakkoofsa 5. Inni garuu balleessaa keenyaaf hin waraanname. Sababii akka keenyaatiif hin reebame. Hin caccabsame. Nuyi nagaa akka argannuuf inni in adabame. Madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf argame jedha galanni Waaqa haa ga'u. Madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf argame. Kun obboloota koo Qaa'eliif Aabeel yeroo aarsaa dhiyeessan dubbiin achi qofaa miti kan inni jalqabu. Addaamii fi Hewwaan gaafa isaan cubbuu hojjetanii qullaa hafan qullaan isaanii kan ittiin haguuggame gogaa hoolaati. Gogaa hoolaa ta'uu isaa immoo kan argineet hin jennu aarsaa Aabeel dhiyeessee fuuldura Waaqaatti fudhatama argate irraa argine jechuudha. Gogaan kun qulqulluu hoolaa Waaqayyo kan ta'eet hin jedhe qullaa Addaamii fi Hewwanii ittiin dhosse jechuudha. Addallee qullaan keenya kan ittiin dhoffamu maal jedha macaafni qulqulluun? Qajeellummaan keenya moofaa abaarsaati jedha. Qajeellummaan keenya moofaa abaarsaati. Qajeellummaa ilma Waaqayyoo, qajeellummaa Yesuus Kiristoos anaaf isiniif lakkaa'ame jechuudha. Kanaaf macaafni qulqulluun yakka keenya ofirratti baadhate gaafa jennu qulqullummaa isaa immoo isin uffanne jechuudha. Inni yakka keenya baadhatee gatii cubbuu gaaf kafale nummoo qulqullummaa isaa uffanne jechuudha. Qulqullummaa isaa uffanne jechuudha. Qulqullummaa isaa uffanne kanaan fuula Waaqayyootti qulqulloota akka ilma isaa taanee ilaallamneet hin jenne jechuudha. Kanaaf inni garuu balleessaa keenya nuuf waraanname sababii akka keenyaaf reebame hin caccabsame nuyi nagaa akka argannuuf inni hin adabame madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf argame jedha. Har'a fannoo irratti oduu gammachuutu ta'e akka addunyaatti. Innis tokkochi ilma Waaqayyoo fannootti ol ba'e.
inni qulqulluu ta'e, inni mudaa hin qabne karaa isaaniif isin fayyifamne jechuudha. Lakkoofsa 11 irraa akkas jedha. Lakkoofsa 11 irraa. Dhiphina cimaa dhiphate erga du'ee booddee deebi'ee jiraataa ta'e garaa in ciibsata jedha. Erga du'ee booddee deebi'ee maal ta'e jedha? Jiraataa ta'e. Kana tokkoffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 11 irraa waa'ee dhiphina Kiristoosiin argatu, waa'ee ulfina isa booddeedhaan dhufuuf jiru, waa'ee isaa raajii dubbatanii jedha Macaafni Qulqulluun. Kanaaf isa kana garaan ciibsata jedha. Garbichi koo inni qajeelaan beekumsa isaatiin namoota baay'eef maal godha jedha? In farada jedha. Macaafni Qulqulluun firdi hundumaa Waaqayyo eenyutu kenneera jedha? Ilma isaatti dabarsee kenne jedha. Sababni isaa namummaa keenya waan uffateef, dhiphina keenya waan dhiphateef, dadhabbii keenya hundumaa waan beekuuf, anaafis hin bakka bu'uudhaaf aarsaa gayaa waan kafaleef jechuudha. Sababni isaa nama ta'e salphina keenya ofirra baadhate. Kanaaf anaafis guutuun guututti bakka bu'eetiin jedha jechuudha. Kiristoos Yesuus ilmi Waaqayyoo. Kanaaf duuti isaa anaafis maal fide jechuudha? Jireenya fide jechuudha. Yelloo keenya ofirratti baadhachuun isaa ulfina isaa akka baadhannuuf sababa ta'e jechuudha. Kanaaf karaa Yesuus Kiristoos fuula Waaqayyootti ajeelota jedhamnee lakkaa'amne jechuudha. Mee lakkoofsa 11 irraa illee wajjinumaan itti fufna. Lakkoofsa 11 irraa akkas jedha. 12 irraan itti fufaa. Inni cubbuu namoota baay'ee baate jedha. Cubbuu namoota muraasa tokko lamaa miti. Namoota baay'ee baate waa'ee cubbuu isaaniif kadhate lubbuu isaa du'atti dabarsee kennee warra balleessaa qabanii wajjin waan lakkaa'ameef an qodaa isa warra gurguddootaa wajjin nan godhaaf warra jajjaboo wajjinis boojuu isaa in hirmaataa jedha Macaafni Qulqulluun. Kanaaf gad of deebisee ba'aa hundumaa baadhate ba'aa kiyyaaf keessan karaa isaa, karaa ilma isaa, karaa Yesuus Kiristoos gara Waaqayyo Abbaatti akka araaramnuuf murtee ta'e jechuudha. Ibroota boqonnaa 9:27 irraa akkana jedha. Namoonni al tokkoo du'uuf kaa'amaniiru jedha. Namoonni hundinuu al tokkoo du'uuf kaa'amaniiru. Inni kun maal jedhama? Hirriba jedhama. Gatiin cubbuu du'a isa jedhame kana du'a bara baraa oduu hin taane hirriba isa jedhamu jechuudha. Isa wangeela Yohaannis boqonnaa 11 irratti Alaazaar du'e. Alaazaar maal ta'eera jedhe Kiristoos yeroo dubbatu. Irra feera jedha. Iddoon guddaan barbaade isa miti. 28 irratti akkasuma Kiristoos inni cubbuu namoota baay'ee baadhachuudhaaf al tokkoo aarsaa ta'ee dhiyeeffame. Si'a lammaffaa immoo waa'ee cubbuutiif utuu hin ta'in warra dhimmanii dhufa isaa eeggatan fayyisuudhaaf mul'achuuf jira jedha. Galanni Waaqaa. Namoonni baay'een Kiristoos deebi'ee yeroo dhufu deebi'ee du'uuf deebi'ee dhufa jedhan. Yookaan ammoo waan biraa gochuuf dhufa jedhan. Oduun gammachuun garuu Kiristoos Yesuus gaafa deebi'ee dhufu qulqulloota fudhachuuf dhufu. Waa'ee cubbuutiif miti kan inni dhufu. Kan inni deebi'ee dhufu oduun gammachuun inni ittiin deebi'ee dhufuufi warra fayyan fudhachuudhaaf warra dhimmanii fayyina isaa eeggataaraniif mul'ata jechuudha. Warra dhimmanii fayyina isaa eeggataaraniif mul'ateetiin jedha. Gaafsan Isaayyaas boqonnaa 25 irratti kunooti Waaqayyoon keenya inni eeggachaa turre jedhaniitiin jedhan jedha Macaafni Qulqulluun. Kanaaf fannoon anaaf isiniif iddoo itti kallattiidhaan seexanni itti mo'amedha. Aniif isin mootuu Waaqayyotti araaramuudhaaf, Abbaatti araaramuudhaaf, iddoo itti galmi keenya karaa Gooftaa Yesuus Kiristoos mirkanaa'edha jechuudha. Macaafa Qulqulluutu akkana jedha. Gara lammaffaa Qorontoos isin deebisa. Mee gara lammaffaa Qorontoos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irraa dubbifanna. Kanaafis namni Kiristoos yoo ta'e uumama haaraadha jedha. Galanni Waaqaa haa ga'u. Namni Kiristoos yoo ta'e maalidha? Uumama haaraadha. Uumama haaraadha. Inni moofaan darbee kunoo inni haaraan dhufeera. Kun hundumtuu Waaqayyo isa karaa Kiristoos ofitti nu araarse biraa ta'e inni hojii araarsuu kana namootatti akka dabarsinuuf nuuf kenne jedha. Kunis Waaqayyo irra darbaa namoota itti lakkaa'uu dhiise karaa Kiristoos Yesuus biyya lafaa ofitti araarse jechuudha jedha. Ergaa araaraa isa kana immoo adaraa nutti kenne jedha. Oduu gammachuuti kun. Galanni Waaqa haa ga'u. Karaa Kiristoos addunyaa ofitti araarse. Kana jechuun gatiin cubbuu du'a kana ilma isaatti murteessee dhala namaa ofitti deebise jechuudha. Kanaaf abbaan tokkocha ilma isaa amma kennutti biyya lafaa maal godhe jedha Macaafni Qulqulluun? Jaalate jedha. Tokkocha ilma isaa amma kennutti biyya lafaa jaalate. Maalitti amma kennutti? Maalitti amma kennutti? Du'atti dabarsee amma kennutti. Du'a bara baraatti dabarsee amma kennutti.
Karaa biraatiin otoo tariiti foon Kiristoos lafarratti hin jiraataa ture. Cubbuu hojjeteera ta'eeti. Riskii bara baraan abbaatti gargar ba'uu qabatee dhufe. Kanaaf Geetsemaniitti Kiristoos dafqa dhiigaan makaa dafqe jedha macaafni qulqulluun. Yaa abbaa maaf natti dhiifta jedhe. Yoo fedhe kee ta'e xoofuun kun maal haa ta'u? Narra haa darbu jedhe. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irraa. Waaqayyo garuu jedha. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irraa. Waaqayyo garuu utuma nuyi cubbamoota taanee jirru Kiristoos nuuf du'uu isaatiin hammam akka nu jaallate agarsiisa jedha. Hammam akka nu jaallate maal godha jedha? In agarsiisa jedha. Eenyu nu du'uu isaatiin? Kiristoos nu du'uu isaatiin. Kanaaf Waaqayyo ilma isaa abbaan jechuudha. Bu'atti dabarsee kenne jechuudha. Eenyu fennuuf? Aniif isin akka fayyinuuf. Kanaafis amma nuyi dhiiga isaa isa dhangala'een ajeelota erga taane hammam caalaatti isumaan immoo dheekkamsa Waaqayyo jalaa ooluuf jirraree jedha. Galanni Waaqaa. Dheekkamsa Waaqayyo jalaa kan nuti oollu dhiiga qulqulluu ilma Waaqayyo isa dhangala'een jechuudha. Karaa du'a isaa Waaqayyo maal nu godhe jechuudha? Ofitti nu araarse jechuudha. Jireenya arganne jechuudha. Kanaaf waa'een fannoo waa'ee dhimma guyyaa ayyaana qofa wajjin wal qabatu miti. Waa'een fannoo jireenya keenya wajjin kan wal qabatudha. Waa'een fannoo akkamitti dhalli namaa abbaatti araarame kan jedhu iddoo itti qulfii bantuudha jechuudha. Abbaan ilma isaatitti murtee bara baraa itti murteessa. Kana jechuun risk of failure and the eternal loss jedha. Riskii kana hunda qabatee dhufe Kiristoos gara biyya lafaatti yeroo dhufeetiin jedha. Riskii kana hundumaa qabatee gara biyya lafaatti maal godhe? Gara biyya lafaatti dhufe. Addunyaa hamminaan guutame kana keessatti. Addunyaa dhiiga dhangalaasuun. Addunyaa jibbaan guutame kana keessatti. Addunyaa dukkanaan. Maal jedha Isaayaas boqonnaa 60 irratti? Dukkanni limixiin biyya lafaa maal godha jedha? Hin haguugga jedha. Dukkanni limixiin biyya lafaa hin haguugga. Siif garuu ulfinni Waaqayyoo siif baheera. Ifti keessi dhufeera kan ibsi jedha. Eenyu inni iftiin dhufe kun? Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyooti. Inni ifa ta'ee gara biyya lafaa dhufe jechuudha. Dhiiga ofii dhangalaasee dhiigni isaa ammoo dhala namaa addunyaarra jiru hundumaaf fayyina ta'e. Kanaaf eenyummaa keenya ofirratti fudhate jechuudha obboloo tokko. Du'a isaa gaafa jennu dhiphina namummaa foon keenyaa guutuun guutuutti uffate jechuudha. Ispeeshaal keezii wayii wanti isaa kennu hin jiru Kiristoosiin. Ispeeshaal keezii wayii waan addaa wayii waan Maariyaamiin qulqullittii taate irraa dhalateef cubbuu mo'ate wanti jennu hin jiru. Hidda eenyu jedha waan ta'e macaan qulqullu. Hidda Abiraamii waan jedhu. Hidda sanyii Daawitiiti waan jedhu. Cubbuu ofirratti baadhatee cubbuu kiyyaaf keessan baadhatee biyya lafaa maal godhe? Moo'e dhibbaan dhibbatti. Kanaaf nullee cubbuu mo'uu dandeenya hin dandeenyu. Dandeenya. Isaaniif jedhee maal godhe waan jedhuuf jalqaba yeroo dubbe of qulqulleesse waan jedhuuf. Aniif isinillee Kiristoos Yesuusitti erkannee cubbuu mo'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf galanni Waaqa haa ga'u. Akkas jedha Luqaas boqonnaa 22:39 irraa. Yesuus mandaricha keessa ba'ee akkuma amala isaa gara gaara ejersaa dhaqee bartoota isaa wajjin isa dhaqan. Iddoo sana yommuu ga'e qormaatatti akka hin galleef kadhadhaa isaaniin jedhe. Inni immoo darbannaa dhagaa tokko isaanitti fagaatee jilbeeffatee kadhachaa ture. Yaa abbaa kun akka fedha kee yoo ta'e xoofoo dhiphinaa an fudhachuuf jiru kana anarraa fuudhu. Garuu akka an jaalladhe utuu hin ta'in akka ati jaallatte haa ta'u jedhe. Yommus ergamaan Waaqayyoo tokko isa jajjabeessuudhaaf Waaqa irraa dhufe. Yeroo kana Kiristoos dhibbaan dhibbatti foon kiyyaaf keessan maal godhe jechuudha? Uffate jechuudha. Gatii aniif isin kafaluu qabnu maal godhe jechuudha? Kafale jechuudha. Gatii aniif isin kafaluu qabnu kafale jechuudha. Kun hundinuu sababni inni ta'eef dhibbaan dhibbatti namummaa kiyyaaf keessa waan uffateef. Abbaan ilma isaa kenne dubbiin jedhu dubbii dhugaati waan ta'eef. Abbaan ilma isaa kenne. Kanaaf fannoo irratti gaafduu Kiristoos raawwate jedhe. Raawwate tafassame jedhe. Galgala gaafa jimaata. Tafassame raawwate jedhe. Namni gara abbaatti deebi'uudhaaf carraan guutuun karaan guutuun maal ta'e jechuudha? Argame jechuudha. Addunyaadhaaf oduun gammachuu labsame jechuudha. Kanaaf nullee afaan banannee Kiristoos Yesuus fayyisaan karaan dhugaan jireenyi isa isaan yoo ta'e malee eenyullee gara abbaa dhaquu hin danda'u. Yoo jennu
karaa filannoon jiru miti obboloota koo. Filannoon biraan jiru. Kiristoos Yesuusii fi Kiristoos Yesuusiin qofa. Karaa isaa qofa garamitti deebina jechuudha. Gara jireenyaatti deebineeti jenne jechuudha. Kanaaf fannoo irratti ol fuudhamee gaaf jedhu anaaf isiniif jedhee dhiigni isaa dhangala'e. Karaa dhiiga isaa aniif isinillee fayyifamne jechuudha. Kanaaf nullee karaa kanarra akka deemnuuf waamichi nuuf ta'e jechuudha. Nullee karaa kanarra akka deemnuuf waamichi nuuf ta'e. Waamicha kanaan gara fannoo maal jedha Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 irratti gara fannootti olan ba'a namoota hundumaa gara kootti maal godha jedha nan harkisa jedha. Namoota hundumaa gara kootti nan harkisa jedha. Kanaaf nullee gara isaatti maal taana jechuudha harkifamna jechuudha. Gara isaatti harkifamneet hin jenne jechuudha. Kanaaf dhugaa kanaan dhugaadhaa addunyaan guutuun adda Kiristoosiin mormitullee deeggartullee isaan nama jedhanillee waaqummaa isaa mirkaneessanillee mirkaneessuu dhabaatanillee Kiristoos Yesuus maalidha obboloota koo? Fayyisaadha. Fayyisaadha. Fayyina isaa irratti immootu shakkiin tokkollee hin jiru. Sababni isaa dhiigni isaa inni lola'e dhala namaa hundumaaf fayyina ta'e waan ta'eef. Kanaaf eeruu jalqabaa dubbiseen gara golabbiitti fiduudhaaf yaallaa eeruun jalqabaa akkas jedha. Nuyi cubbuu jalaa duunee qajeelinatti akka jiraannuuf inni ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatti baatee fannootti ol ba'e. Fannootti ol ba'e. Madaa'uu isaatiin isin fayyifamtan jedha. Madaa'uu isaatiin isin maal taatan jedhaa? Fayyifamtan jedha. Madaa'uu isaatiin an fayye, madaa'uu isaatiin isin fayyitan. Kanaaf ilmi Waaqayyoo aarsaa naaf isiniif kafaleen jireenyi kiyyaaf keessan bitame jireenya kana keessatti jaalalaan warra of eegan ta'uu danda'uu qabaanneet hin jenne jechuudha. Dhugaan dubbiin macaafa qulqulluu inni galgala kana gara keenya dhufeetiin jedhe hundi keenyayyuu gara fannoo akka laallu. Gara fannoo yoo laalle fannoo irra maaltu jira? Boqonnatu jira. Fannoo irra maaltu jira? Fayyinatu jira. Fannoo irra gatii dhala namaatiif kafalametu jira. Kanatti qabannee yeroo hundumaa daqiiqaan sekendiidhaan akka yaadachuu dandeenyu Waaqayyo hunduma keenyayyuu nu haa gargaaru. Eebbifamaa araarri Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu jechaa sagantaa ammaa karaadhaan goolabnee achiin booddee gara mariitti dhufneet hin jenne jechuudha.